አንቺ ያደረገችሽን ደላለዋ በኦሮምኛ ተናገሪ የሚያቋት ኦሮሞዎች መቃአኒ መቃንኮ ዘቢባ መሐመድ እንጀዳማ ከኔ ዱፌ መጋላ ጎዲና ጅማ መጋላ ጋሮራን ዱፌ ኤርጋን ዱፌ አደጀለማ ብልቲ ኩዳ ሻንጋይራቹዳን ኤጀንሲ ዱባይን ሲጌሳ ከናፉ ብሪክ መሰገልተሚ ቶኮ ፊደቴ ብሪክ መሰገልተሚ ቶኮ ደላላ አፍከፈለን ዱፌ የሮን ዱፌ አስገኡ ነኒቲ ላይላ ጀዳምቱ ነፍረቴ ማኖፊትና ጋልቺ ተጋፋ ማነሲ ቡሉ mana madami na galchite mana madami timmo guyala magafan hojjet manichi baay'ee guddaadha bakka agundandon shindi beetinsa manni guddaadha bakka saratanyaan kan biraan jiru layla na qayyari jedheen kadhadhe jechuudha naaf qayyarte nan dhufe gaafan dhufe mana sigao na rukutte jechuudha asirra kaballadhaan qabdee maaliif mana jijjiiratte dhufte wanti tinyaatu wanti dhugdu biyya keessan jiru dhufte asitti hojii maraxxaa jettee na rukutte jechaadha narukutte mana sitna galchite man sim foqi rajraati anammo dakara na galchite astayna anjette na galchite gafalafti baru guya kuda torba biro de debe anture hojinan gale echu hojinin jiru wato ko akkanitti galu sin qafane sim beku hara da biya kana fi sara da fani sontin bekun jiru guya kuda torba tun de debu matin ko ergan fe mati ko tim bilbilan Adiko mucango jirti mo injirtu ettechat layla dawwalte laylani mokaste mucange hoji galtetti injirtu jette angaro jingalle biro kesan qat amaran tur sanan bodo adiko mucasa mira amtu dubayin kesa kan jirat sitti bilbilte mucango baddetti na barbaju mucatti kana jara layla tistaw dawwaliti na himi jette samiran kan jedamtu dawwalte layla an meme layla zabiban jirti na gananya zabiba dan jettenna nattin dawwalini kun silki hojiti jetteni samira kan jedhamtu as keessa kan dubayin keessa hojjettu jecha sanan boda nawamtet maatiketti dawwallen an jetten dawwallen jedheni achuman kottu dawwal jette achin hada ko tin nasai hada ko atike hada ko jedheni hojii waa tokko asin jiru akka jedhame miti as jolle ibashan ibajaatu biro keessa taha hojii waa tokko jiru kanafu bakka anasti matan dhukkubeera nitittin nama soraachisti kanafu akka moyena yon silki ko narka furatetti yon himbilbilelle kanan bodo hiyabini ada ko ede ise biroti debe chet achal kan gafan galmana sitti nawamte akkam afaan oromotin ana nyaate ana holana taasiste afaan oromotin biyaket nama dibashan nama dibba furtu jira jette akkam dubbatta malke tawsi galche jette chut bis gmata wanya to chitin qabdu asitti dufte kala ojiidaf maratta jette narukutte kono jilbako kana racha madan narukutte minni ko minni chamasi goga ko frate ke gaba sin narukutte silki gudda frate mata ke sa gize sadi narukutte asiko harki ko mila ko nati qabate na chipsite akkasna chipsite ulfa turte sini narukutin ajarat ulfa mucabat terka ilmo qabda narukut anis ilmo qaban jedeni anis ilmo qaba ilmo ko te embiya be narukutin jedeni didde zimbe jette chat naradem te bakka akkasna nakufiste akamura mifanati akama fano romotin na gurgurta ana walana taasiste arrakko tawsa timbeku amistra tawsa timbeku an hakkati ko ya dofne fa nama dibashan nama ibaja hatu jira iya dini kana finjede kana difa mana godi won ballese layla jedi ati difa mana godi bakka ballese rash jennan narukutte salam bodo wala boleti koti obboleti ko jedeni kana kessa na basi bakka ajanjira kana fu kana kessa na basi nukuba jedi yo simbil biltelle si gafatte nukuba jedi bakka an fayyada medicali galen dufe fayyada medicali gutu galen dufe nukuba to kolle qabu nukuba jedi biyetina debistun jedeni jedi obboleti ko timadera የሚያለቅስኮ ይዘጋል ምን ሆናችሁ ነው የሚያለቅስ ስቲከር 108 ሰው የሚያደርገው ምን ሆናችሁ ነው ይፈናፉ ናንጋኔ ናቲ ቆለፍቴ መተለ የሚያለቅስ አታርጉ ይዘጋል ዲ እቺ ልጅ እንዳትረዳ ነው እንደምትፈልጉት የሚያለቅስ ስቲከር ስታረጉ ኮሜንት ላይ ቲክቶክ እቺ ሴትዮ ማህበረሰቡን ሰብስባ እያስለቀሰች ነው ብሎ ይዘጋዋል ቲክቶክ እንድናስቃችሁ እንድናዝናናችሁ እንጂ እንድናስለቅሳችሁ አይፈልግም barri natti qollafte guyya narukutte mana sitina qaqaqqatte echun akkan dhaabanne akkan inteenya nagote mana sitina galchite guyya je'alama bulti kudashan nyaata malee chu daabbo shaayitu nyaadhu ganamas galgalas daabbo shaayi nyaadha achitti yoo ijoolleen dhufte ijoollee dhaayinlee dhokadha na gargaaraa akkan hin jenne yoon ijoollee hojii naasaa abbaan manaan si dhufe
beekadhu leelaan silaalaa arti akka waan akka ittiin dubbanne beekadhu siititteettiin si murameera ati biyya keessa deebuu fi naan jedha jechuudha. Naas faraarraa gidan sossodaachisa dhufe ijoollee wajjin akkan maqadhina gargaara poolisiin hawaamaa akkan hin jenne ijoolleen sossoraachisa anan sossoraachisa. Ji'a lamaaf bultii 15 akkasumatti buraashina irra ciisu hin jiru simmintoodhaaf minxaafii gogaarra ciisaa achitti na dhukkubee natti qabatanii bakka waa tokko cuggaarraan koo qunca'ee guyyaa 4f dhiiga ol deebisamaan ture jechuudha. Dhiiga ol deebisamaan ture na dhukkubeera bakka achi ijoolleen Itoophiyaadhaa kan dhuftee bor deemuuf jirti na arganii isaan iyyanii jechuudha. Mucattiin kun du'aa jirti mana hakimiitiin gaa'ennaan halkan keessaa sa'aatii 4tti mana hakimii na geessanii yoo eenyutus fide siin jedhan lafarraa na arganii karaa irratti na arganii mana hakimii nagatanii jedhi akka maqaa keenyan dubbanne jedhanii jecha lakkoofsa si barreessite lakkoofsa kana Itoophiyaan tokko ilaaf beekadhu Itoophiyaan tokko na radda'a jettee geessanii baangaalii sitti qabata karaa irratti si ajjeesu inna mana yaalamtee kaatee nutti bilbilii nuti dhufee si fuudhaa jedhan jecha achi mana laalanii bakka rakkoo jallu baay'een qaba bakka በጣም ረዘመ እንደው አርቲኮቲቭ ኩል ሚሊኮቶ ኢሮማ ይጫማ ዋን ኦዋስቴ ዋን ጉባስቴ አርካኒ ቀብ ዋን ቀብ ሀቡ ታሪኳ በጣም ያሳጥፋል። ኦኬ እኮ ገብቶኛል እኮ ነው። kabajamtoota furdurtoota koo nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtu fayyaa qabdanii ani nagaan qaba galata rabbii. Ijaan kabajamtoota furdurtoota koo akkuma dhaggeeffattan jechuudha sagalee mucayyoo kanaa ijoolleen keenyaatu jechuudha. Itoophiyaawii dhumatuuyyuu Itoophiyaawii irratti taphata jechuudha. Keessattuu warri afaan walii beekan, warri afaan Oromoo dubbatan, warri afaan isaanii beekan jechuudha. Jarri warri soddaa dhugaa waaqaa jechuudha. Nama tokko isaanii nama wal miidhu takka argeen beeku. Dallaalaa ta'anii nama biyyarraa fidanii dhiirattuu dubaarattuu jechuudha biyyarraa yoo fidanii isaan cinqu takka argeen beeku. Isa dhugaa dubbachuudhaaf ofii isaanii walii isaanii cinquu dhiisati warri dallaalaa ta'anii hojjetanii warra kaan irratti iyyuu xiqitii intiniin godhatan ilaalcha garaa hin godhataniif jechuudha warra hojjechiisuudhaaf fidan. Garuu isaan kan keenya walumatti deebi'anii bineensa walitti ta'u dhugaa isa rabbi walumatti deebi'anii bineensa walitti ta'u. Maaliif garuu waan akkana maaliif garuu ammuma yoomititti qo'e nuti ammuma yoomititti waliif yaana ammuma yoomititti waliif yaanne waliif quuqamna qo'e yoomumaan jedhee yoomuma baranna namarra yoomuma jaalala walii keenyaaf qabaanna maali garuu waan akkana. Keessattuu biyya Dubaayii kana keessatti jechuudha. Biyya Dubaayii kana keessatti inuma hammaate dhugaa isa rabbi inuma hammaate jechuudha. Waa himatu biyya Dubaayii keessatti dallaalan akkana na godhe. Biyya Dubaayii keessatti maallaqa narraa nyaatan. Biyya Dubaayii keessatti akkasin ta'e. Biyya Dubaayii keessatti akkana na godhan. Maali ufumaaf dhaloonni as keessatti argamtan maaltu akkana isin godhe qoy? Maaltu akkana isin godhe biyya Dubaayii kana keessatti warra argamtan? Maali waan akkanaa waan salphinni guddaan kun maali? Haadha isaanii abbaa isaanii irraa baastanii ilmaan kan qaban ilmoo isaanii irraa naxxaltanii maallaqa aga kanaa nyaattanii fiddanii yoo asitti itti taphattan fiddanii yoo asitti akka barbaadan gootan isinitti dhaga'amu xiqqishuma. Isin gaafa biyya abbaa keessaniitii baatanii dhuftan akkamitti akka baatanii dhuftan isinitti dhaga'amu. Tokkichi keessanuu bara isinitti mijatee haala mijataadhaan baatanii kan dhuftanii jirtanii. Hundi keessanuu mana madaamii shaqaalaa taatanii hojjataa baatanii raawwattanii har'a ammoo iddoo kana geessanii jechuudha. Eessaa kaatanii akka iddoo kana geessan of ilaalaa osoo deemtanii gaariin ta'u maal dhaloota namaa irratti taphattan? Maal jechuudha waan akkana? Maaltu guddaa fide? Maaltu arrabsa fide? Hin ta'aa boo ta'e hin hojjetti maallaqa ishii dafqashii lafatti gadi naxxeeti kan ishiin dhufte. Natsaa miti kan isin fiddan jechuudha. So kanaafiyyuu wannummaa namti isin nama reebdaniif maali? Wannummaa namti isin namatti taphattaniif maali qoy? Maal sila taataniif isin? Warri mana kireessitanii raawwattanii dhaloota fiddanii asitti rakkisaa jirtan kun. Of sirreessuu baattanii hin jira kan keessanis.
akka qalliitti wal dhiisuun hin taatu.